harka fulee kan khabajnuuf jaalatamoo daawwattootaaf hordoftoota qeerroo ganamaa raadiyoo TV biyya keessaaf biyya alaa idil addunyaatti argamtan qeerroo ganamaa raadiyoo TV dha kun kan daawwachaa dhageeffachaa jirtan kabajamoo jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gamaaf gamanatti seenuu hordofaa turtan oduulee teenya guyyaa guyyaan isin biraan gaa turre arraas qabannee isiniif dhiyaannee jirra hamma xumura oduu keenyaatti qeerroo ganamaa raadiyoo TV dhaan nu faana turti gaarii kan oduu kana isin faana turu an obsaa ridwaanim isinis nu faana turti gaarii Godina Shawaa Kaabaa aanaa darraa keessatti barsiisota afaan Oromoo hidhattoota finxaaleeyyii naannoo Amaaraatiin aanichatti seenanii doorsifamaa jiraachuun dhaga'amaa jira. Lafti darraa lafa qonnaan bulaa Oromoo kan dhalootaa aslii afaan Oromoo dubbatanii ta'uusaa qubattootaa fi namoota daangaa as darbaniitiin yeroo dhihoon asitti kan dur caalmaatti dhaalamaa jiraachuu maddeen keenyas nuuf eeraatti jiran. Aanicha keessa manneen barnoota afaan Oromoo 22 ol jiraachuu kan himan barsiisaan tokko kan yaada isaanuf qoodem barsiisonni afaan Oromootiin gosa barnoota adda addaa barsiisan aarsaa lubbuu kafalaa jiraachuus ragaan bahaa jechuun dubbateeti jira. Bara darbee barsiisota afaan Oromoo lama maaliif afaan Oromoo barsiiftu jechuudhaan humna milishaa naannoo Amaaraatiin gara daangaatiin geeffamanii rasaasa dhahamanii ajjeefamanii jiraachuu yaadateeti jira. Kan dubbatan ammoo barsiisaa yaadasaa kunnuuf qoodem sababni itti ajjeefamuu barsiisota kanaas afaan Oromoo mootummaan kitaaba maxxanses akka baratamu hayyamee barsiisuun isaaniitiif qofa kan jechuun dubbate. Bara dabree ajjeefamuun barsiisota kanaa osoo seeraan hin ilaalamin dura sababa koronaatiif adeemsi baruu fi barsiisuu addaan citee bara kana ammoo yeroo gara barnootaatti deebinutti dorsifni kan dur caalaa barsiisota Oromoo irratti raawwatamaa jira jechuudhaan barsiisan yaada isaanuuf qoode kunis dubbachaa jira. Rakkoo siyaasaa kana dhaabsisuudhaaf qaamni mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee mootummaan federaalaa ofiin jiru wanti jee tokkollee akka hin jirres yaadni dirraa oduun nu geesse kunis adda nuuf hubachiiseeti jira. Gama biraatiin qellama Wallaggaa aanaa Deellaa Baaraa keessatti magaalaa Qaaqee keessatti poolisiin humna addaa Oromiyaa itti gaafatamaa waajjira fayyaa Arroojii Hobboo kan ta'e ogeessa fayyaa Admaasuu Tasfaayee Jaamuu rasaasaan ajjeesuu maatiin isaa irraa hubachuun danda'ameeti jira. Admaasuu Tasfaayee ogeessa fayyaa yeroo ta'u ogummaa barateen uummata isaa tajaajilaa kan jiru ta'uudhaas kan himan miseensi maatii kanaa akka Admaasuun hawaasa isaa keessatti hedduu jaalatamaa fi nama dhageettii qabaachaa ture ta'us addaan baafameeti jira. Namni kun ilaalcha siyaasaarraa walaba ta'uudhaan hojii uummataa tajaajiluu irratti bobbee itti gaafatamummaadhaan buufata fayyaa Arroojii Hobboo Jaamuu tajaajila nama ture ta'us isaatis dubbatabaati jira. Admaasuun abbaa fi haadha nama hin qabne waan ta'eef xiyyeeffannoon isaa obboloota isaa irratti taasifamuu isaanis barsiisaati ture. Sabboonummaa qabaachuu isarraa kan hafee siyaasaa keessatti nama hirmaannaa qabus miti jechuun dubbatamaati jira. Otoo nama siyaasaa ta'e ammoo ajjeefamuun irraa hin turre ammas ammoo sababni ittiin ajjeefames hanga ammaan tanaatti gaafii ta'eeti jira jechuun dubbatamaati jira. Namni kun muddee 27 waariin booda bakka hojiitii ba'ee gara mana isaatti galaa osoo jiru konkolaataa poolisii humna addaa magaalaa Qaaqee baankii hojii gamtaa fuulduratti isaan marsanii gaafii fi haasawaa tokko malee rasaasaan achumatti akka ajjeesan miseensi maatii isaanii kunis nuuf himee akka jirutu dhaga'amaa jira. Ajjechaa isaatiin boodatti ammoo rakkoon hedduun uummata irrattis gahaa turte jechuun dubbatamaati jira. Sirni awwaalcha isaatis guyyaa arrantanaa kan raawwatame ta'uunis beekameeti jira. Hawaasni dhiibamuu fi akkasumas namoonni fira isaa sirna awwaalchaa irratti akka hin hirmaanneef akka dhorgamanillee odeeffannoon kun nuuf addeessaniiti jiran. Gama biraatiin godina Harargee Bahaa magaalota garaagaraa keessatti hidhaa fi ajjechaan dararrii itti fufee akka jiru uummata nagaa irratti miidhaan garaagaraatii fi akkasumas saamichi humni waraanaa milishaa fi waraanaa biyyattiin bu'ee bulchaa jiru rakkoof dararaa akka jiru saaxilee jiraachuu isaanii komachaa kan jiran ta'us barameeti jira. Guyyaa kaleessaatii fi har'a jidduutti yoo xiqqaate namoota 10 ol kan hidhaman aanaa meettaa keessatti kan ta'e immoo sababaan isaaniitis yeroo ammaan tanaa kanatti mootummaan dirqamaan maallaqa walitti qabaa jiraachuu irratti namoota kanaan dura kannaan turre milishaan quba qabaachuu dhabuu fi guyyaa gabaa karatti baanii eeggachuudhaan namoota hin beekamne irraa akkasumas namoota kanaan dura kannanii kannuu dhabuu addaan hin baafatin irraa dibootaaf akkasumas maallaqa walitti qabaa jiraachuu irratti namoota diddan ilaalcha biraa qabdan jechuudhaan fuudhanii gara mana hidhaatti kan geessan ta'uunis beekameeti jira. Nama san keessaa kan hidhame ammoo tokko Abdul Qaadir Aji Amaa kan ergaa kanan
nu dhaqqabsiise keessa maatiin isaanii kun akka gabaadhaaf beedhaaf kararratti eegame milishaadhaan to'annoo jala oolfame wayita milishaa wajjin walitti bu'iinsa boodatti mootummaa wajjin wal loltaa jechuudhaan fudhanii gara mana hidhaa aanaa meettaatti akka dabarfamee hidhames dubbatamaati jira. Gaba biraatti rakkoon Harargee Bahaa keessatti wal namoonni mana hidhaa keessatti dararamaa jiran hedduunis jiraachaa dubbatamaati jira. Addeelleef Qarsaa keessattis namoonni akka mal'irama yookaan dararamaa rakkoo mootummaatiin walitti bu'aa kan jiru ta'uunis dubbatamaa jira. Hawaasni keenya guyyaan gara guyyaatti gaddaa fi akkasumas reebichaa fi hidhaa keessummeessaa jiraachuun dur caalaa tarkaanfii nutti fudhatamaa deemtuu fi gabrummaan dur caalaa nutti miila fudhachaa deemaa jirti jechuudhaan hawaasni yookaan jiraattonni godina Harargee Bahaa tokko yaada isaanii nuuf qoodan aanootaaf magaalota kanneen irraa dubbifnee yaadni isaanii wal fakkaataa ta'eeti jira. Ilaalchi mootummaan uummataaf qabu yeroo ammaan tanaatti ilaalcha dirqamaan bulchuu fi akkasumas ajaja gubbaa itti kenname uummanni fudhachiisuudhaaf dhimma gubbaa itti gad dhufe abbootii araddaatii fi akkasumas miseensota araddaa gaggeessaa jiran irratti tarkaanfiidhaan kan irratti dirqamni fuudhamu ta'uudhaas dubbatamaati jira. Akka waraana agaasiitii fi akkasumas federaalaa caalaa kan nutti hammaatee jiru milishaadha jechuudhaan qotee bultoonni hedduunis dubbachaati jira. Milishaan keessattuu uleedhaa fi reebichi hammaan hin jaamne akka gabraatti kan nutumaa jiranii fi akka nama osoo hin ta'in beeladaatti kan nu reebaa jiran jechuudhaan jiraattonni kun yaada isaanii nuuf qoodaati jiran. Guyyaan gara guyyaatti reebichi nurraan ga'uu booda faayidaa dhabuu irratti kan booda'ansee fi namoota hanga ammaan tanaa miidhaan qaama isaanii irra ga'ee sossa'uu dhabuun irrattis argame hedduutu jira jechuudhaanis dubbatamaati jira. Waraana naannoo Tigraayitti mootummaan federaalaatiin gaggeeffamaa ture walqabatee loltoonni Eertiraa lola kana irratti hirmaatanii jiraachuu TPLF himachaa turuunsaa gama biraatiinis bilisiginnaan haa ta'u malee mootummaa Eertiraa waakkatamaa ture jechuun dubbatamaati jira. Haa ta'u malee garuu tibba dabreen bulchiinsa yeroo kan naannoo Tigraayitti dhiyeenyaan hundaa'e loltoota Eertiraatti daangaa darbanii seenuun Tigraay keessa jiraachuus ibseeti ture. Akka gaazexaan Addis Istaandaardi gabaasetti haala naannichaa keessa jiru ilaalchisuudhaan maaliin mariin jiraattota magaalaa Maqalee wajjin ajaja waraanaa Izikaabaa Maajar Jeneraal Balaay Sammuutiin wajjin gaggeeffamee jiraachuun dubbate. Marii kana irratti gaafiileen garaagaraa jiraattota irraa kan dhiyaatan yeroo ta'u keessattuu dhimma loltoonni Eertiraa Tigraay seenuun lolaa turanii fi saamicha qabeenyaa uummata Tigraay isaan raawwatan fa'aa haasaa kan turan ta'uu akka gabaasaattis dhiyaatetu ture. Maajar Jeneraal Balaay Sammuun gaafiilee jiraattota irraa dhiyaateef deebisaa kanneen yaadni dhiyaate sirrii ta'uu baatus kaayyoo fi ergamni raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyya teenyaa eeguudhaaf garuu birmadummaa keenya akka hin teessifanneef eenyutu seera cabse jechuudhaan gaafiidhaan kan kaase ta'uudhaan jeneraalichi loltoonni birmadummaa biyyatti Mishigii irratti haala sukkanneessaadhaan ajjeefamanii kan jiran loltoonni biyya ormaatii fi kan nuti hin beeknelleen akka biyya keenya keessa seenanii taasifamee nutti galcheechuun dubbatamaati jira. Lakkii nuti ijara hin barbaadnu akka raayyaa ittisa biyyaatti nutis taanaan kun kan nu gaddisiisaa eenyu galcheechuudhaan dubbachaa ture jeneraalichi wanti ifa hin taanee fi sirnaan namaaf hin galle dubbachaa turullee mariin kana irratti gaafileen hedduun loltoota Eertiraa birmadummaa Itoophiyaa cabsuun Tigraay keessa jiranii fi gocha saamicha isaan qabeenya uummataa irratti raawwatame ilaalchisuudhaan gaafatamaniif jeneraalichi deebisaa laatanii laachuu dhabuu irrattis gaafii uumeeti ture. Haa ta'u malee garuu gaafii ijoo jiraattonni gaafataniin cinatti deddeemiidhaan alatti ammoo wanni ifa ta'e tokkolleen ejjate osoo hin dubbatiin haasawaa isaa kan xumurame ta'u Maajar Jeneraal Balaay Sammuun haasawaa isaanii jiraattota wajjin walgahii gaggeeffan xumuraniiti turan. Twitter fi Facebook ni Trump ugguramu isaanii dhaga'ameeti jira. Pirezidaantii USA kan aangoon isaanii dhumataa jiru Donald Trump hokkora balaaleffamaa hiriirtota Washington DC naannawaa Kaapitoolitti keessatti dhaadheessuudhaan ergaa miidiyaa hawaasummaa irratti barreessaniin booda Twitter fi Facebook ni isaanii ugguramaniiti jiran. Qondaalli warra Riippaabilikaanotaa bara aangoo isaanii dubbii walxaxaa ajandaa uumuu haasan keessa tungarii ganda isaanii keessatti goolabamu
sammuu afuura isaanii dhuma wayitaa abbaafataa jirutti namoota hiriira ba'an akka carraatti fayyadamuudhaan jeequmsa uumuudhaaf yaalan jechuun komatu miidiyaaleen hawaasummaa kunneenis Tirampii hiriirtota jeequmsa haasorraa of qusatanii manatti akka deebi'an gorsuu dhiisurraa isaan jaalatee ammoo miidiyaa hawaasummaa irratti gorsa dhiisuudhaa fi namoota hiriira ba'an kana deeggaruu irratti barreesseeti ture. Himata filannoo hatamee jechuudhaan bu'aan isaa waan dheerateef jechuudhaan irra deddeebiidhaan kaasaati ture. Barreeffamoota Tirampii Tiwutara isaan irrattis barreessan sadii kanneen imaammata keenya faalleessan jechuudhaan itti amane akka haqan kan gaafate Tiwutarri yeroo ta'u ergaawwan kunneen hin haqamne taanaan pirezidaantichi ugguruudhaaf akka dirqamu ibseeti ture. Fuulduratti Tirampii ergaa seera ittiin bulmaata Tiwutaraa cabsuun maxxansuun itti fufee taanaan akkaawuntiin isaanii @real Donald Trump akkaawuntiin jiru guutummaatti haqamuu danda'a jiru jaarmiyaa miidiyaa hawaasummaa kunis pirezidaantichi wayitaa qajeelchoo seeraa Tiwutaraa kabajan argaman hin beekne jechuudhaan kanaaf yeroon isaan Tiwutaraa waliin turuuf qaban akka muraasa ta'an jechuudhaan jaarmeen kun akeekkachiiseeti jira. Haaluma wal fakkaatuunis Feesbuuknis qabiyyee isaa maxxanseen booda sa'aatii 24 akka ugguramu taasifameeti jira. YouTube'n ammoo viidiyoo pirezidaantichi maxxansees haqee akka jirus dubbatamaatee jira. Ergaa isaan maxxansan hokkoraa san tasgabbeessurraa daran kan hammeessu waan ta'eef uggurri kunis kan jaame Feesbuukaa fi YouTube's. Hiriirtonni kunneen masara mootummaa haleellaa poolisii waliin walitti buudhaa fi dahoo kanaan lubbuu namoota dubartoota tokko darbee jiraachuunis dhaga'ameeti ture. Hokkorri kun marii koongirensii injifannoo filannoo Joo Baayiden raggaasisuudhaaf ta'e irratti dhalateeti ture. Hokkora dura Tirampii bu'aa filannoo akka hatame deeggartoonni isaanii hiriira ba'anitti himata yeroo muraasaan booda ergaa hokkoraa ka'een viidiyoodhaan as ba'anii ammas irra deddeebiidhaan waa'ee filannoo waliin dhahamu dubbachaati turan. YouTube ammoo viidiyoo sun seera ittiin bulmaata dhaabbatichaa kan sarbuu fi bu'aa filannoo irratti dubbii hammeessuudhaaf waan danda'uuf jechuudhaan akka haqees hubachiiseeti jira. Donald Trump miidiyaalee hawaasummaa YouTube fi Facebook irratti ugguramee jiraatus Tiwutarri ammoo guutummaatti akka akkaawuntiin isaa jalaa cufamus akeekkachiiseeti jira. Hogganoonni biyyoota addunyaa waa'ee hokkora Ameerikaatti uumame yaada isaanii qoodaati jiran. Hogganoonni addunyaa hokkora Waashingtan keessatti roobii dabre yookaan deeggartoonni Tirampii haasan balaaleffachaa kan jiran ta'uun dhaga'ameeti jira. Deeggartoonni Tirampii kumaatamaan lakkaa'aman gamoo USA Kaapitool kan teessoo seera baastotaa ta'e cabsanii ol seenuudhaan hokkora kaasanii lubbuu nama 4 dabreeti ture. Wayita hokkorri kun uumamu miseensi seenetii fi koongirensii Ameerikaa waliin ta'uudhaan injifannoo Joo Baayiden mirkaneessuutu irra ture. Taatee kana hordofuudhaan hogganoonni biyyoota addunyaa Ameerikaa keessatti nagaa akka bu'u sirni wal harkaa fuudhinsa aanga'oo isaanii nagaan akka gaggeeffamus waamicha dhiyeessaati turan. Wanti teeksuu kanneessaa fi haleellaa diimokiraasii irratti raawwatame jechuun ibsamaati ture. Muummeen ministeeraa UK Boris Johnson wanti mul'ate waan nama qaanyeessu jechuudhaan balaaleffate. Ameerikaan biyya guutuu addunyaa irratti diimokiraasii fi dhaabbattuudhaan kanaaf wal harkaa fuudhinsi aangoo sirnaa karaa nagaatiin raawwatamuu qaba jechuudhaan Tiwutara irrattis barreesseeti ture. Nama siyaasaa UK biiroo seera Keer Starmer haleellaa kanatti diimokiraasii irratti raawwatame jechuun wanti ta'e ibseeti ture. Chaansilarittiin Jarman Angela Merkel wanti Waashingtanitti taate aaruu fi gadduu himteeti turte. Pirezidaantiin Tirampii mo'amuu isaa fudhachuu dhabuu fi waa'ee filannoo isaa irratti shakkii akka gochuu isaa sirrii miti jechuudhaan dubbatte pirezidaantittiin Jarman tunis. Chaayinaan gama isaatiin deeggartoonni Tirampii waajjira seera baastotaa USA Kaapitool qabsanii seenuun hiriirtota Hong Kong diimokiraasii dhaadheessaa kan bara darbee mana marii seera baastotaa cabsanii seenan waliin wal fakkeessuu yaalteeti jirti jechuunis dubbachaati turan. Gama biraatiin ministeerri Haajaa Alaa Chaayinaa Waahun Chaayiniin hokkarri Hong Kongitti uumame Waashingtan caalaa hammaa ture garuu namni tokkolleen hin duune jechuudhaan dubbachaati ture. Chaayinaan taate wal lamaan wal biraa qabuudhaan isiin rogeeyyii Hong Kong diimokiraasii dhaadheessan oorsisees jiraachuun dubbachaati jiran. Awurooppaa irraa hoggantoonni hedduu wanti Waashingtan keessatti ta'e haleellaa diimokiraasii irratti raawwatame jechuun cimsanii balaaleffachaati jiran. Muummeen ministeeraa Speen Ferdinand Sanchez akkijaan Jaappaan diimokiraasii Ameerikaa irraa amantaan
qaba jechuudhaan bulchiinsa pirezidaantii haaraa Joe Biden kana irraa aanin ummata Ameerikaa anni tokkomse jechuudhaanis fuula Tiwutara isaa irrattis barreessee jira. Pirezidaantiin Faransii Emmanuel Sani ergaa gama viidiyootiin dabarsanii biyya dimokiraasii ganna dheeraa lakkoofsee qabdu keessatti deeggartoonni pirezidaantii aangoo gad dhiisaa jiru wayitaa hidhannoodhaan bu'aa filannoo morman arguun qajeeltoo idil addunyaa nama tokko sagalee tokko joo gatii dhabsiisaa jechuun dubbatee ture. Wanti haaraan Washington DC keessatti ta'e gonkuma Ameerikaa hin mul'isu ammas bakka hin bu'u jabina dimokiraasii keenya gabbuu irratti nutti agarsiisaa fi amantaa qabna jechuudha. Jabinni dimokiraasii irraa amantaa qabnu kan ammaan dura ta'e ammaan booda ta'uu nama dhabsiisa jechuudha dubbatamaa jira. Muummeen ministeera Swiidis Stefan Löfven taatee uumame kanaan nama yaaddeessuu fi alellaa dimokiraasii irratti raawwatames jechuudha fiila Tiwutara isaanii irrattis hooggantoonni dhaabbata biyyoota addunyaattis barreessaa jiran. Barreessaan olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii ammoo Antonio Guterres wanti ta'e kun gadduudhaan isa dubbii himan isaanii himeeti jira. Muummeen ministeera Kanaadaa Justin Trudeau alellaa dimokiraasii irratti raawwatames kanaan daran gad akka jeeqamee jirullee dubbateeti jira. Hokkara yoomuu fadhan ummata irraa aanuudhaan hin danda'u ammoo Ameerikaa keessatti dimokiraasiin hunda oltu qabaachuudhaanis muummeen ministeera Kanaadaa kun fuula Tiwutara isaa irrattis barreesseeti jira. Taatee Ameerikaa keessatti kaleessa galgala taateen Ameerikaa keessatti dimokiraasii dhowuun irratti pirezidaantoonni biyyoota addunyaa hedduun fudhatama qaban fuula Tiwutaraatii fi ergaa viidiyoo fi barreeffama adda addaatiin dabarfachaa jiran. Tole kabajamoo fi jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota qeerroo ganamaa raadiyoo fi TV oduuleen teenya tana arraantana isiniif qabanne biyya keessaa biyya alaa olmaa addunyaan tana arraantana isiniif qabanne kana fakkaata amma oduu biraatti walagaroo kan nagaa walitti dhaammannu taam oduu arraatiin kan isin faana ture an obsaa Ridwaanii isinis bakka jirtanitti olma gaarii yookaan bultii gaarii isinin jennam nagaan nuuf turam. Kabajamoo jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenya sagantaa oduu keenya erga xumurreen boodatti sagantaa seenaa calii calonqooratti guyyaa arraantanaa amajjii guyyaa kamisaa ja'a qabannee isin dhiyaannee jirra. Tole kabajamoo jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota qeerroo ganamaa raadiyoo TV amajjii ja'a guyyaa kamisaati. Amajjii ja'a guyyaa kamisaa guyyaa seena qabeessaaf bara 1887 bara calii calonqoo lolaa waraanaa humna waraanaa nafxanyootaatiif akkasumatti illee bara uummanni Oromoodhaa guutummaan baanii diina dura ittiin dhaabbatan ta'e yaadatama. Amajjii tana keessa seenaa garaagaraa galmaa'us garuu amajjii ja'a bara 1887 guyyaa seena qabeessaaf murtii guutoo fi akkasumas guyyaa gartee waraanni caloo calonqoo fi uummanni Oromoo itti morruqtaanii argaman ta'eeti jira. Kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne hamma xumuraatti nu faana turtii gaarii isiniin jennam. Atis gurraacha koo dhaga'ii sifadhu bakar waaree wajjin ibroo shataadhaati dollo baan ajjeesan namii dibroodhaati kayyoo isaanii dhaalee dhaloota dhaalchi. Amajjii ja'a bara 1887 guyyaa kamisaa murtii guutoowwan waraana diinaa dirmannaa calonqootiin afaan bahan akka ija arguutti jalqabde taatee argameeti jira. Gariin faraddoodhaan gariin ammoo miilaan harka tokkoon gaachana qabatanii kaan ammoo eeboo qabatanii gama waraanaatti diinatti ce'uudhaaf qaceelanii turan. Kun kumni itti lakkaawamu achitti fiiguudhaan karaa lolaasaniitiin lubbuu isaanii itti dhabantee argameeti jira. Waraana Habashaa bakka itti riphisan irraa sossoohuu didanis karoorri isaanii waraanni itti achi fiigutti afaan deemuu hin turre ta'eeti jira. Geeraraa habalidhaan loluun qaama bananii nyaaphaa wal dura dhaabbatanii wal gorra'anii akkasumas jeenummaa irra qabaachuudhaan mirgaan galuudhaaf warra manaa bahanii miti ta'eeti argame. Kan isaan qophaa'aniif gaarranii fi tulleelee duubatti dhokatanii jeennoota isaanii loluuf itti fiigaati turan. Madaafa faranjootaa kan ta'eefillee halaalaa itti haranillee galaafachuun isaanii waan hafantaane ta'e argameeti ture. Akkuma karoorfatanitti gantoota gamaa miti gamasittillee dhukaasaa bakka reefurraa xiqqoo achi fiiganis garuu ammoo jeenonni tilmaamaniif akka qajeelanitti murtii isaanii galmaan gaachuudhaaf warra diinaatti fuura garagalfatanii itti qajeelu taatee hafteeti turte. Murtii guutoo tuuta tuutaadhaan itti achi orinaan madaafaan haleeluun haaruu isaan baafachuu dadhabanis itti fufteeti turte jalqaba yeroo sanitti. Murtii guutoon mi'aa
ibidda tufu callisiisuuf eeboo itti aranillee warroonni diinaa jeynoota eeboo madaafatti fiigan kanatti ilaaluudhaan kofluudha jalqaban ture. Warra reef karra utaalanii itti dhiyaatan qawwee lafatti haraati turan. Akkasuma wajjinis jeynoonni itti achi fiiguun addaan cituu didanillee warri eeboo qabatanii itti as oriyan hoggaa argan baafatan dadhabuu isaanii diduu hoggaa arkan waraanni diinaa bakka itti riphisan irraa if dura siquu wakkateeti ture. Murti guutuun lakkuma yeroon achi deemtuun ibiddi madaafni haruu fi xiyyaa itti roobamu wal fudhachaa lakkuma deemanuu yeroo murni tokko dadhabe eeboo fi xiyya deemmatanillee fixataniin isaan ammoo bira gahuun isaanii waan hafan taane taate turte. Bakka wal buusuun isaanii nyaaphaa jeenummaa isaaniitiin taate yeroo san agarsiisaniiti turan. Lolli akkuma inni karoorfateen alatti tahuun lubbuu Minilik jala fidu taate argamteeti turte. Bakka itti riphisanirraa ija cufattee injifannoon akka gonfachiisuuf taaboota guyyaa sanii Gabreelidee kadhatteeti turte. Isaan haala kanaa keessa jiru Arsiin ammoo basaasni oduu fiigaa achi dhuftees otuu basaasni kanneef hordofuudhaan waraana isaanii keessa garii warra miila malee garaan bakka jiranii warraa quudditu ta'e argameeti ture. Iddoo itti riphisanii jiran irraa akka sossoonillee akka ajajam taasiseeti turte. Keenyumaatu keenya galaafatee kumaataman itti lakkaawame lubbuu itti dhabame kumaataman lakkaa'u taateeti haftee turte. Amajjii guyyaa Khamisaa bara 1887 gaafa murriqii calanqoo waraanaa sirna Minilikiin gaggeeffamaa ture ummanni Oromoodhaan bara san keessatti lubbuu kumaataman itti dhabetee argameeti jira. Kanaaf yaadannoo guyyaa Khamisaa amajjii bara 2021 taatee bara 1887 amajjii guyyaarraa isiniif qabanne kana fakkaata. Hanga sagantaa biraatiin wal agarruu kan nagaa walitti dhaammannu ta'a. Hanga ammaa kan isin faana ture an obsaa Ruduani barruu kana arraamisoo asoosama kitaaba irratti kan barreesse abbaa urjii yookaan Abdurrashid Abdurrahman irraa fudhanneeti. Nu daawwachuuf nu dhageeffachuu keessaniifis galata qabdu galatoomaa horaa bulaa deebana. Atis gurraacha koo dhageessifadhu bakar waaree wajjin ibroo shataadhaati dollobaan ajjeesan hamiid ibroodhaati. Khayo isani dale dalo tadal chise